Hello? Maali hoo? Boonni dillu kun hoo maali? Akkuma maqaa keetii boonaa boon taasaa nutti. Ani isin maal eegagaa qalbumaan dhufanii nan laalanii jeesumaan isin Obboleessi bes ni sodaatti beektaa obboleessa. Saniifuu haa jazbaa jetteen arrabsini haa intala. Arrabsuu baataati mana taa'u jirti obboleessi jazbaa godhe. Haa intala jazbaan. Sun dalagumatti nyaaman marra dhiisa. Akkasiimi. Haayye geelota kiyya maa kana ustanoo? Ni haasa'an yaada miccoo miccoo sana yaada na naqee yaadde. Haa miccoo ganta keenyaa Boontuu sana. Ee mucayyoo sana malee hin heerumne isa. Wayi heeruma maal haasa'an jazbaa taate mana taa'u jirti obboleessi jazbaa godhe. Haa intala jazbaan jechuudha. Obboleessi bes ni sodaatti beektaa obboleessa. Saniifuu haa jazbaa jetteen arrabsini haa intala. Arrabsuun waan nama arrabatti hin jiru. Bakka akka jazbaa akka mana teessi hara jazbaa Sodaa obboleessaatii fi malee waan biraatiin. Bara obboleessi mucayyoo laal guyyaa dhabdee jira. Guyyaa dhabdee. Mirgeessii irra dhiibu jira mirgeessii. Akka malee godhe akka malee. Bashannantu. Dedeede mana keessa yoo isin akkanaaf kadhate jee mucayyoo baaree. Baaree micoollee keessa dhabse. Haayime saniifuu Akka akka fanneessi waluma yaadaree. Saniifuu haa micoo san jalaa baasuu qabna isa jalaa. Isin duraanuu geera keenya wajjin. Geeratinyaami waan tu jenne hayaa malee isin inni jettu beekte Min waa sin gaafa. jalaa baasuu qabna. Bobboonaa sinni beekanii kaa. Hayi boonaa dheeraa. Borci qabu guddaa sana. Ee borci qabu. Isa sana yoo kan inni akka. Dhiyootti farallee isin maal taatan dhiyoo isin maal jettaniin maal jennee ture walumaan. Ee jennee bara Amma akkasii qabna maal jennee Inni goomsina haa. amma dhugaa godhu qabna. Ee kan haasawa Dura isa bilbilee isa yaamnee. San booda deemnee isii finnaan. Isii finnee wal barsiifnee. Suulamee nasiiba sana. Nasii boona. Kootu innis boona. Warri isaanii kun yeroo walitti dhiyaatanii moo Ta'uun maqaan dhawaa. dhabaa lanna Ta'uun si dhawaa. Lakki mucaa maasaatu yookiin gaafa isaatti Laala, kitaaba laala. gadi dhungateensa. Eebba qaban jechuudha. Ammaa ta'uun dhabu amma dhiiroo abbaa isaatu wataadara ture. Maanti beekmee isa hundi beektamee. Maal fittuu qaba maqaan kun laalle. Ee miin walaa. Boonaa fi boontuu wal harkannaa. Wal harkannaa Maasha Allah. Magaalaa. Maashaallah maashaallah walii galee walii galee. Eeywa. Okay. Saniifuu ammaan sana boona sanii nu bilbiluu qabda egaa. Duraan kan jalaa jedhamee haa. Nuraan isin nuti maan isiisan. La amma isi keessan bara keessanii fi isumamee baasaa rakkoo keessaa. Ee dhugaa. Waan nama lamaan janaa jenne jecha isiif dhiisuu qabu. Ani garuu duraan haa boonaa kana jalaa jiruun ture. Haa isii qofa haaraan isaan man janaa jennu maa Mee taate. haa mee hayyee mee numa taate mucaa sana jecha. Saniifuu naaf heetuu dhiifnee isiisan. Kan nu qabnaaf. Eeywa. Qabnee haa. Eegaa. Onni likiin qabnee. Ah, Jaalatan irra ajjennee. Duuba homaan isaa. Mee namni keenyaa asii dura guddina Ati jira. amma yoo inni na fuudhe natti aarte yoo inni si fuudhe sitti hin Eh, aartu. haasanii Lamaa walii aarurra yoo micoo geera keenyaa san Harkatti harkate maal? Akkas ilaalla. Isiin nu caaltii nurra bareeddi nurra diimtuudha ija nurra gurguddatti saniifuu isii harkannaan Amma yoo arge akkanaaf akkana jiru lakki hin jiru. Kan nu jala ajjanaa fi isiin laal nu mokoottu malee na tursiisin. Gurbaan kaajaa baate barmeetti bilbile takka na bira kutin jira. Hello? Maali hoo? Boonni dillu kun hoo maali? Akkuma maqaa keetii boonaa boon taasaa nutti. Bara akkas hin jenne haa. Turte haa haayi bilbilutti hin jira maali namni silaa gumu dura sagalee dhagaa silaa kaasuu qabde malee hanga guutuu bu'uu maaliif eegda? Hayyee haa garuu har'a haajaa fi si barbaadee dhufuu dandeessa. Ee haa. Haajaan maali? Maaltu naqe haajaan maali? Ani si yaamnaan laal qaxii dhukitti dhufuu qabda haa na beektaa beekaa haa. Ani duraanuu bareeguu si yaame haa. Qaxii dhukitti malee dhufuu qabda malee haajaan maali? Mixirishoo qaxirishoo yoo hin qabdu hayaa. Ee haa boqotu haa dubbartiin gorini wayi maal akka dubbii kana harkiftas akka hancotti. Ee haa manuma keenyatti. Eenyu jira? Biiftuu, caaltuu, ana kaslaafuu na beekta. Kan beektaa mi haa ee haa sadeen jira sirrii eenyu mana eenyu jira wanta laata akkanumatti taa'u jirra fayyaa nagee. Hayyee haa kottu. Lal haa jallee haa jalaal. Hi akka laal akka mee akkamitti siinamee. Hi hayyee kottu. Amma amma kara takka hin gorrin ammoo ani haa ni beektaa mi haa akka kara takka hin gorrees. Hayyee haa biibii biyya bay. Hayyee qashti. Waaw maal se'oo garuu. Faarsinaa Hayyee. dhuguma se'eewu. Ayinaa se'eewu amma fa'a. Sukkara kasu deemawu. Maal Mucaa Maali haajaan? Maal sila kana? Ati yaa fuulan isarraaf qabeetiin kanuu deemaaf miti waan. Habibi jetteen garuu akirarratti. Yaa boo afaan na barate Laa, habibi Onneris na barate jaaladhe mee akkamiin ta'a? Ta'ullee kanas eega gaageera tinya akka fuudhuuf Amma jaalala keessan irraa faddaati. Jaalala keessan bira kutaa. Habibi jechuun. Micuumaaf kanna micuu baasuu qabna rakkoo keessaa. Hayyaanumaa kana. Amma dhufa jee amma haa ta'u amma. Amma dhufa jaa'ee garuu isitti himaa malee ani gara hin danda'u. Maal isin dandeenye? Ana itti maa dhufu? Itti hima ani immoo achi taa'ee isiniin isin dhageeffadha. Laala asuma taa'e. Achiin Maali? Dhaboo Dhugaan jaalate dhugaan jaalachuu kee garuu har'aan si argee. Hayyee mee dhufa. Sam'uun. Gandi Haay. akkami? Haay nagaa kunoo. Nagaa. Fayyaa. Hai akkami? Nagaami. Jettani. Fayya fayya. Jira. Hai maal akkana fuutu? Keessaan dabinati garuu. Haay taa'e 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 bareedaa keenya. Akkami? Nagaa nagaa. Fayyumaati. Fayya boonaa keenya. Maal irraa hajaan akkanatti Haajaa jettu fardi sana Haajaan obbo haajaa ajaa'ibaa tanaaf qoyattu. sii qabnaan jeerra. Waan deeggarsi Intala ittiin beektu. ni dagatte intala guyyaa dhiyoo. Hayyee. Intala sanii faarraan tana si qalla jenneeti. Siif dhugoomsuuf deemna. Siif dhugoomsuudhaaf. Waan jettu haa. Dhugaa rabbi. Akkam jetta? Siif hin taane. Awwaan isin jettan bar piriman kutuba. Akkasiimi Yaa, miti yoo laal biyyarraa amma dhuftee wanta akkas hin beektu magaalaa sin seenne beektee akka keenyattis gaa beektan damma isii dura dhufee duraan immoo geela turre biyyatti illee Ayyee. asitti illee saayiba turre Ayyee. mana obboleessa sii jirti garuu isiin akka keenya kanatti suuqa seentee wanta akkas hin beektu har'a immoo nutu waa hundaa'u nuti itti himaa beektee homaa rakkoo hin qabu ni barsiifata haatilleen Yaa, saniif har'aan tana obboleessa bira dheenee finnee siin wal barsiisuu qabnaa san booda gaa siin beeka gaa. Egaa Oromoo wal garsiisan malee wal hin barsiisanii jaan. Sun dalagumatti nyaaman marra dhiisa. Akkasiimi. Hai hai hai. Usaame Ah, asuma dubbiftani. Maal taate? Akkanaati dubbannu. Maali? Laa isin dubbannaa. Haaya mee isinii dhiisee uffadha hayyee Isin haasinii dubbannaa taatu. ni gaafar. Haayee. Ani waan dubbadhu. Hayyee dubbadhu. Haayee. Haasee haasee. Kanaan fudhattu. Niin dubbadda haa haa isa harkadhu. Haayee. Haasee haasee si gargaara. Sira qabu. Asi kee. Haayee bareedduu taa'ee Haayee ajaa'iba qabdi lakki. Hai maati. Istii maatti goota na. Dhaabbadhu. Isi qofa naaf isiillee jaalachuu turteefi mul'achuu wal dhabuurraa geera timisa sifuu sifna jenneetimi saniif maara Barbaaddu tiyya waan biraan jenne. Laa xiqqoo chaarjara guuttachuu deemti. Chaarjara. Illee wanni akkasiin taatu. Chaarjarri laa filachuutu fuudhu. Laa. Ati achi ta'e. Ayi abadan. Taa'ee adaba keeti. Laa gaggeessuu deemti. Obboleessi kiyya akka bishaan dhufnee finnee dhufnu deebni deebita. Khalas firaa fi dhimmi ati. Ati bita qabsiistee gamaa gamatti. Laa deemnee mucaa finna ka'a. Hayyee eessattiin isin eeg? Eessatti ni dhufta haadhi Silkii booda. jiraam si bilbila. Telefoona jiraami maal taate? Naaf bilbiltan. Eessi bilbil. Lakki wajjin eenyu fide nuti deenu deema. Saniifuu amma ka'uun qaba. Ee ka'uu qabdaati. Deemii mana deemi bishaanii fi jimaa faa maal maal faa fidi qotaa irra dabbarca akka ajaa'ibaa kana oofne isiillee gabbinaa si keenya wajjin qabuu qabna. Ammoo isii si Khalas si taa'e taa'e. Dhaabbattoonni bishaan No, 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 no. Lakki bishaan hin fedhu deem dukkaana jira bishaan. Haayee bareedaa keenya boonaa sabboonaa Oromoo leenca keenya karaan si harka deem ka booda dhufta maal taate? Maal taate? Dhugaatii miti taa'e mee. Taa'ime. Ati haatimaan deemne kana bita qabsiistee gamaa gamatti. Deemee hoo hin taaneeti deemee hoo. La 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 ijaara intal way mee musa deema obboleessa kiyya. Ati garuu dillitu sin dheeressitu, sin diimessitu, sin bareechitu. Ammoo illee dhagaa dhaabbadhaa akkasumatti Hai ani mucaa dubbisu Bakka amma keessan dhiisaati dheenee micoo amma akka jennetti fiduu qabna. Saniif. Amma dubbii keessan asumatti qabna. Boona boona akka itti eessatti itti Chaarjara guutuu Laa wanni akkanaan. Silaa bara isin cufaafuu ni gaa Isin chaarjara guutatee nuti afaan bannee aseenye. Maal qabdarree yoo keessanii hin Duba ani isinii dabarsuu kaanaatu isa tolan taa'e. La Ati maaf si bira teessa? Chaarjara siif ni dabarsu chaarjara yoo Ati barbaadde. aannan wanta akkasii maabiifti tiyya qaalii bareedduu teenya qarshii teenya siin jaaladha geelee tiyya qaalii ni beektaame saniif waan abbaa fedhe yoo fedhe boona itti aanu garuu si fuudhuun muraa mataa kiyya. Itti aantaa? Itti aantaa? Ati ati lakki nama ani bineensa Dhageeffamta takkaan nu lachuu Amma dhaabbadhaa khalaas. Hayya amma asaan dheeressin afaan miciyoo Kaanee finna miciyoo miciyoo finnee dhufna. Hayya hayya kottaa. Silkii ta'e qabadhu. Isa wallaati xiyya haa. Maali boona Hayya haaka dafaadha. Hayya deem deem deem. Maali mucaan akkana hin dubbisin mucaa mucaan hin dubbisin. Dubbifnee nyaarra. Way ani haabatu. Hai, geelee. Maali jirta? Way way, arrasii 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 Nagaa. Way ani warra eessaa dhuftanii? Eessa? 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 Eessaa dhuftanii kana na laaltan? Nama kiyya gochuu deemta. Way badde. Way taa'e kameetti naguma Fayyaa. fayyaa taa'e nagaa Taa taa taa. Arreessumaan yaaddanii dhufta way meeqa ta'a. Akkami? Way dhuftanii illee na laaluu diddanii har'a dhuftanii wanni amata meeqa. Dalagaa nutti heddummaatee barumsi dalagaa rafuutti. Haaluma jiruu biyya namaatiitu nu bachise mila waan Laatan biraatti. gaddee keessan illee agarsiifattan jeetumaan isin eega kanatti isin deebine achumaan. Waaw, arra si Arra si garsiifna garsiisna gaarra. hajji jira. Obboleessa kiyyallee ni beektanii mana isaanii jennaan hin beeku naan jee. Way obboleessa kunis kan ajaa'ibaati bara. Meeshaa jira amma. Naan jee. Isa sodaannaa Amma gabbeen jiru. Guyyarraa ni dhufne ni dhufne inni isa sodaannaa. Ani isin maal eegagaa qalbumaan dhufanii na laalanii Ay, jeetumaan obboleessi. isin eega. Afi afi obboleessa kee bilbila bilbila siin jaa. Eena Bilbila siin jaa. Namni osoo bira dhufe akka nama. Nama nama.